Wayyaa koo fooyyee yaa wayyaa kee intala yaa sahiddiin tattaraare. Yaa garaa koo fooyyee yaa garaa kee intala yaa sakiddiin gargar baase. Nayyaa sajjaa abboota keemi ahaa nayyaa samaaleen galchuumi. Nayyaa daba argooja keemi gurbaa nayyaa damaaleen argumi. Hoolaa gabaa wayyee keessa baasuun intala areeda ishee qabaniito. Golfaan mataa wayyee sitti raasuun intala bareeda keessa kamiifoo. Garaa manni wayyee gubateera ahaa jabaa. Ashamaa harka fuudhee hordoftoota Oro Youth kan daawwachaa jirtan kun sagantaa reakshinii jaamaa anaa fi saahiba kiyyaa akkuma beekamu har'allee reakshinii isinii qabannee dhufnee jirra. Hayi akkuma inni jeetti reakshinii isinii qabnee dhufnee akka nu waliin turtii gootan abdiidhaan kabajaadhaan isin gaafannaa. Reakshinii keenya hanga dhumaatitti nu wajjin turaa isiniin jenna. Har'aan tana sirbi nuti reakshinii irratti qabannee dhufnee sirba daangaa achi qananiiti intala fresh qannoodha sirba ajaa'ibaa guyyaa Fi 12 juun bahee sirba kanarratti reakshinii isinii goonaa. Sirbi kun hedduu nutti toleeti jechuun hedduu bareedaadha wajjin jechuu dadhabnee hedduu hedduu sirba aadaadha. Maaliif nuti akka naannoo teenyatti aadaan tun hin beekamtu aadaa shaggooyyeeti. Ammoo garuu kun sirba aadaa hedduu bareedaadha sirba aadaa wallaggaati. Chimchimmee jaa. Chimchimmee saniifuu yoo reakshinii irra goonee warri hin daawwatinne illee asiin gisee harkee akka achi dhaqee daawwatu godhuudhaaf. Yaa yuutuubiin isin irratti argattan Vision Entertainmentidha. Yuutuubii haarawaa yuutuubii sirboota Oromoodhaa qofa gadhiisu sirba ammaanta ammayyaawaa katee gadhiisu jira. Kwaalitii bareedaadhaan sirba amma gadhiisaa jiru keessaa isa tokkodha yuutuubiin kun. Sirbi kun guyyaa 2 keessatti hedduu deemee jira. Guyyaa takka keessatti 3,000tu laayikii godhee jira. Nama 37,000 yeroo ammaan tana isin reakshinii godhu jiru kanatti kan daawwate. Itti as yaa'u qaban kuma Sirba kana riikardii ji'a kana cabsuu qaba amma. keessatti osoo ji'a takka hin geenyetti miiliyoona naquu qabda. Maaliif hedduu haala kanaan deemuu jirra. Waan hedduu nama gammachiisu. Mee sirba kana reakshinii wajjin ni ilaallaa jechuudha. Waan sirbi kun viidiyoo waliin daawwannaa. Liinkii isaa immoo diskiripshinii jala isiniif keenya. Mee cimcim goona wayyaa shingee mee cimcim goona wayyaa shingee. Koya shunge, me chim chim gona, koya shunge, me chim chim gona, koya shunge, me chim chim gona. Ya wayyaa koo fooyyee yaa wayyaa kee intala yaa sahiddiin tattaraare. Yaa garaa koo fooyyee yaa garaa kee intala yaa sakiddiin gargar baase. Nayyaa sajjaa abboota keemi ahaa nayyaa samaaleen galchuumi. Nayyaa daba argooja keemi gurbaa nayyaa damaaleen argumi. Hoolaa gabaa wayyee keessa baasuun intala areeda ishee qabaniito. Golfaan mataa wayyee sitti raasuun intala bareeda keessa kamiifoo. Garaa manni wayyee gubateera ahaa jabboota bishaan nu baase. Bareedaan hayyaa fuudhateera gurbaa taa'ee bimma. Akkuma beekamu sirba kanarraa an akka nama tokkotti parsantiin 60 akkas irraa naaf ni gala. Hoolaa gabaa keessa baasu areeda isaa qabaniiti. Kolfaan mataa sitti raasu bareeda keessa kamiifi jedha. Garuu hoolaa akkamitti areeda qabanii gaara waan keessa baasan? Hoolaa jechuun gaa. Korbeessi laajee bareedaa ture ta'e. Reeda hoolaa areeda qabu hoolaan. Hoolaan areeda hin qabu bar hoolaan areeda qaba mee warri hoolaan areeda qabu jettuun like. Ati maaliif akka waan siin galle barra? Anaaf hin galle hoolaan areeda qabanii waan keessa baasu wajjin anaaf hin galle. Hoolaa qabanii areeda magaalaa keessa baasan gabaa keessa baasan. Maal? Dhukkee irra. Maala. Taateeti. Taate taate tafkii walaate aboo sirba bareedaadha wallaahi billaahi ummatii wal jajjabeessuu qabdan sirba kana baatii tana keessatti namni miliyoonii daawwachuu qaba yoo sirba kana namni miliyoonii daawwate Oromoon faayidaa qabda nu warri yuutuubii irra jirta kun tokko keessanuu. Dhugaadha akkasi sirbi hedduu namatti tolaa olaa sirba aadaadha sirba garii beektaa namni waan inni jiruus yeroo takkatti galaa fi ammas yeroo muraasa dhaggeeffatanii achi booda jibban garuu sirbi aadaadha yeroo hundaa'u hin quufamu sirbi aadaa jechuun yeroo hundaa'u kan quufamne jechoonni isaa hiikamee hin dhumne nuti meeyda haguma irraa beeknu dubbachuu jirra. Kanaafuu sirbi afaan Oromoodhaa guddatee uummata bira akka dabruuf gisee akkanatti kwaalitii waan bareedaa qulqullinaan dalaganii hogguu nu dhiheessan nuti ilaaluu sheer waliif godhuu wal jajjabeessuu Amma qabna amma jechuudha. taktanii dhabuun feetan yeroo sirba kana daawwattan download gootanii feesbuuka keessa irra kaayatina. Linkii achirra kaayee. Leenkii irra kaaya achirraa yoo fedhan gabboonee alaalani. Malee guutuu isaa fuutee yoo feesbuuka irra keessa waan atiifis faayidaa hin qabu namticha sanillee gaduma buusta malee. Aartii Oromootu illee Ee gabbuusa. gabbuusta. Amma kan bakka biraa akkasii miti wallaahi. Okay. Baaya baasaan tala fuulaan molkoo tokkoon dheedhi. Way way. Ana garaa wayyee dhamaasaan tala yoona tokko wajjin teessi. Haa ijaaru wayyee baane jaare ahaan diigum dagalee koo. Haa inaafu wayyee baane naafe gurbaan onni suuf jaalalee koo. Koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim. Asirratti sirbi kun hedduu wanni ranaatee keessaa istaayila itti waraabbii isaatii fi ammallee warra achirratti taphatan shubbistoota jechuun warra shubbisan kana keessa keessaafuu akkuma asirra gartan manguddoon tokkos ni jira. Akka ajaa'ibatti irraa dhahaa beektaa Wallaahi. qeerroodhaa wajjin. Ammallee istaayila gurbaadha. Istaayila gurbaadha. Akka uffannaa isaatiillee akka ajaa'ibaatti namatti tola. Suufa waan gubbaatti kaayatee amma sakkaataa isaa wal jala itti qaban agartee miti. Yaadalloowwan isaanii sun akka bareedaadha. Hundu walumaa galattuu sirba bareedaa sirba ammaa kana keessa wannummaan kun gadiisa keessaa sirba sirriitti naaf ta'an sirba kana. Kan yeroo hundallee irra deddeebi'ee guyyatti amma taraa kudhan moo akka dhaggeeffadhee jira amma beekaaf midduu. Sanii ol sirba hin quufamne kun jechuudha kiyya. Dhugaadha beektaa daangaanis akka ajaa'ibatti aartiin ammaa irraa adeemaa jira. Yeroo gabaabduu keessa gad dhuftee biyya deemtee eeguma jijjiirama bara biyyi kana keessa karaa biyyaa galtee sirba sadii daleetiin fakkaata. Kanaa waliin sirba aadaadhaa kan Harargeettis hojjettee jirti. Sirba ammaas biraa tokko hojjettee Kan dhiyeenya jirti. kana gadiif ta'e gadaa deebisu waan keenya gara sunilleen. Chaayinaadhuma kanarratti. Kanarra jira sunilleen. Sirna gadaa deebisuudha kajuu. Sunilleen sunirra jira. Hedduu hedduu akka ajaa'ibatti yeroo gabaabduu keessatti beekamtii argattee yeroo gabaabduu keessatti aartiin isirraa tolu beektaa. Ay mucaan bartu. Akka ajaa'ibatti. Artistii fakkaattii bara. Isin akkanumattuu akkanumattuu yoo laate yoo waan biraatu laasu footoo Silaa wallisuu baatteellee. Mee silaa wallisuu baattee akkanuma firaa teessee akka xiyyaa kana teessee bakka firaa viidiyoo maal isitti haasofte hin beekamti isin akka artistii taate kana. Dhugaa namni takka takka beektaa walirra dhufaa fi gariin ammoo dirqiidhaan aartii keessa if galchuu fedhaa namni ni isitti kuflaa ammaan tana isiin ni qabdi guutumattuu sheeppii qaamni isiitilleen ka aartiidhaa wajjin deemuu shubbisaanii tahaa sagaleedhaas akkasuma waa hedduu takka jechuudha. Kanaafuu aartistii Oromoodhaa yeroo ammaa kana keessatti osoo gartee dhiyaate badhaasni barana ni injifatti jeetii yaadaan daangaan. Kanaafuu waan Gurbaa hojii sirbee maqaa Iskaayas Iskaayas Nazira. Inni jaa isaa immoo yeroo jalqabaatiif harkuu kiyya. No, inni illee kan sirba sirba asii dura sirba tokko kan Oromiyaa jiru waan isaa sirbee bara. Sirba Oromiyaaf sirbi tokko isaa. Koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona. Manatti jaarratteen beekan tala uleen gabaa dafinooti. Namatti jaallatteen beekan tala nama garaa nokkateeti. Dugugguree. jabeessu. Haguuggadheen wayyee laga ciisaa ahaa hidhaan harree wadaroodha. Na dhungadhu wayyaa ganna dhiisii gurbaa biyyaan barree madaqoodha. Kumarraan tuumaan tumaa yaantala amartii qaaloo tokkooye. Wayyoo. Toora mansiirraa kutaa yaantala gurbatti kaarroo tokkooye. Daalachoo biinne gala yaa gurbaa yaa goga waraabeessaaye. Jaalaloo qiixxee wayyaa yaa gurbaa maaqoo banaa raateessaaye. Koyaa shungee mee chimchim goona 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 koyaa shungee mee Akka chimchim ajaa'ibaa goona. namatti tola mala diraaktarrii sirba kanaatillee leencoon baay'ee baay'ee bareedaadha akkaataa inni itti qopheesse. Sirriitti direct godhee itti waanuma irraa irra ta'ee hin jirtu amma gaafa duraanii sirbi Oromoodha hin bareedu haa uummataan dhaggeeffannuuf sirbi Oromoo waan moobaayilaa waraabame fakkaataa jinniidha maali beektaa uummata gaafata. Akkas jaanitti bara anaannachaa turre beektaa achi dura garuu amma gisee akkanatti bareechanii itti laffa'anii akka nuti feenutti nuuf dalaganii gisee fidan kan nuti illee isaan sana akkasitti jajjabeessuu qabna akkam jettu. Dhugaadha ma bar ma sirbii asirratti gadhiifamu jiru 300,000 400,000 kan haalame jechuu sirba chaayinaala kanarratti gadhiifame. Garuu ammoo chaayinaala kanarratti sirbii gadhiifame hundinuu sirba istaandaardii isaa eeggate sirba qulqullina isaa eeggate sirba akka nuti gartee gaafachuu turree Oromoon sirba bareedaa hin ta'e sirbii waan moobaayilaa waraabame fakkaataa jedhanii dubbachuu turree miti so amma maali mattarree hojjetamee Ee, maali jira. mattan amma? Kanaafuu daawwachuudha. Daawwachuudha akka uummata kaaniidha ammas sirbii Tigreetu kan nama miiliyoona hanga sanii sirbi isaanii ji'a 2 keessa ji'a 1 keessatti nama miiliyoona olii ilaala. Kan Oromoo ammoo nama miiliyoonaan kan laalame sirba muraasa jechuudha. Kanaafuu ammaan tana wanni godhuu qabnu share godhuu qabnaa sirba kana jala seenaatii liinkii isaa diskiripshinii jala isiniif keenyaa seenaatii ichi jala laalaa Daawwadhaa. share godhaa waliin gahaa isinitti haa tolu isiniin jannaatis mee laamarratti waan lama. Sanuma kanneen ijoo akkuma inni isiniin jeessanitti jajjabeessuu qabdan deemtanii itti waanuma laalaa jenneef qofa osoo hin ta'in isinitti tolee itti bohaaruu qabdan waan itti bohaartaniif hojjetanii beektaa sirba haa. So yaa laayikiin irraanfatinaa. Hin irraanfatinaa jajjabeessuu qabdan. Akkas isiniin jennaa galatoomaa sagantaa teenya waan nu daawwattaniif. Ciao.